أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa, obboleeyyan imaanaa, silaa ammaan tanaa har'aan tanaa takka peejii takka mana barnoota ammayyaa silaa tahee masgiidni kun guutamee, alli kun guutamee, haawwanii fi abbootiin ijoolleedhaa akkasitti guutanii wanta jiran jechuudha. Ammoo diin Islaamaa Qur'aana Rabbiitii fi kalee yaamne jechuudha. Qur'aana Rabbii duree keenyaa kan murtii isaan godhan jechuudha. Kan namni Qur'aana kana yoo qabatee if dura kaayee jala deemee jannata Rabbii ittiin gayan. Haa ammaas yoo iboodatti hara giftu taate hara ibiddaatti si deemu jechuudha. Qur'aana kana يرفع الله بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Rabbiin nama Qur'aana kana qopheeffate, nama Qur'aana kana baratu, nama Qur'aana kana halkanii guyyaa baratee barsiisuus Rabbi darajaa isaa Rabbi ol godhu. Obboleeyyan Islaamaa, obboleeyyan imaanaa, maaliin jaa egaa Rabbii kiyya faarsee nagaa fi rahmataa nabii kiyya bareedaa Rabbi buusee booda. إلى كل أب cufaa hara abbootiidha, cufaa hara haawwanii. يقول الله عز وجل في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. يا رب آمنتني إيمانا وصلتن ورقيسا جولي تيسن ibiddarraa baasaadha jedha. Qabsi isaanii ibidda jahannam namaa fi dhagaa haa ta'e maleekaa jajjabduu achirratti argamaa jedha. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Waan Rabbitti ajaje dalagan, isaan Rabbii ol ta'e kan khilaafne jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyyaa, maal jechuu Ali ibn Abi Talib رضي الله عنه: أدبوهم وعلموهم. Ijoollee tana adaba barsiisaa, adaba barsiisaa, barsiisaa. وقال قتادة: تأمرونهم بطاعة الله. Aboo qaalii Rabbii godhutti ijoollee ajaja, ammas dhoorkaa عن معصية الله dilii Rabbii irraa dhoorkaadhaa jedha. الأم والأب haadhaa fi abbootiin, والمعلم barsiisonni ijoollee tana barsiisan, والمجتمع ولكون أمة hundaa مسؤولون أمام الله يوم القيامة. Namni hundinuu, abbootiin, haawwan, barsiisonni fuula Rabbii Khaaliqaatti gaafatamuuf ta'an عن تربية هذا الجيل. Ummata kanaa guutuu isaaniirraa gaafatamuuf ta'an abbaan, haati, barsiisonni jechuudha. فإن أحسنوا yoo tolchan تربيته tarbiyaa isaanii diin irratti yoo tolchanii سعد وسعدوا في الدنيا والآخرة. Barsiisaa fi haatinii fi abbaanis milkaawan, milkaawee takka barsiisaan takkii haati takkii abbaan milkaawee, ammaas barsiisaanis milkaawee jiruu duniyaatii fi aakiratti ni milkaawanii jechuudha. Yoo ammoo irraa dhibaawan ijoollee tan tarbiyaa irratti, diin irra guddisuu irratti, hara diin kara Quraana barnoota diin irratti, hifzii Quraana irratti yoo haasanii of baatan isaan kun شقي وكان الوزر في عنقهم. Wanti diliin morma isaanii irratti taati jechuudha. Maaliif ni hongawan? Barsiisaanis abbaan haatii ni hongawan, diliin morma isaanii irratti ta'uuf teessi jechuu obboleeyyan kiyya. ولهذا جاء في الحديث: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعية. Hadiisa keessatti ni dhufe: cufti keessan tiisiteedha, cufti keessan gaafatamuuf teessan Rabbii Khaaliqa duratti, waan tiisitanirraa gaafatamuuf teessanii jaa jechuudha. متفق عليه. فبشرى لك أيها المعلم. Gammachuu siif jira yaa barsiisaa diin Islaamaa, yaa warra diin Islaamaa barsiiftan. فبشرى لك أيها المعلم بقوله صلى الله عليه وسلم. Jecha Rasuula Rabbiitiif gammachuu guddoo qabda jechuudha. Warri barsiisu gammachuu guddoodhaatu isaaniif jira. Maal irratti gammachuun jirti? فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا. والله ربين كغده. Sababaa keetiin namni tokko karaa diriiraa, karaa barnootaa, arkaana islaamaa, iimaanaa, ihsaanaa, shartii laa ilaaha illallah, aboo shartii salaataa, waajibaata salaataa kana barsiisuun لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. Aboo diddiimaa gaalaa sadaqachuu, aysuusuu bittee kennachuurra sababaa keetiin namni tokko qajeeluu irra siif jira. بشرى لك أيها المعلم يا warra barsiisu gammachuu guddoo qabda rasuula rabbiirraa. حديث بخاري مسلم odeessa. وبشرى لكما أيها الأبوان بهذا الحديث. Gammachuu isiniif jira haadha abbaafiis warra barsiisuufiis. إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاثة. Ilmi namaa hoggaa jiru dalagaan isaanii صدقة جارية waa sadi malee jechuudha. Sadaqaa yaatuu taate أو علم ينتفع به أو ولد صالح. Sadeen kana malee ilmi namaa hoggaa jiru dalagaan namaa ni jiru, ni dhaabbata. Ilmi itti fayyadamuu godha kabaree barsiisu jechuudha. Amma sadaqaa jaariyaa taate jechuudha. Kanaafuu gammachuu kana qabdanii ilmoon gaariin yoo dhalte diin irra guddifatte akkas jechuudha. رواه مسلم. فليكن إصلاحك لنفسك أيها المربي قبل كل شيء. Yaa namtichi waa barsiisu, waa hunda dura ijoollee tanaa karaa gaarii irratti, diinii irratti waa hunda dura barsiisuun dirqama. Haala bareedaa irratti تعليم barsiisuun الطفل النطق بلا إله إلا الله محمد رسول الله. Ijoollee barsiisuun لا إله إلا الله محمد رسول الله barsiisuun, ammaas ma'anaa isiidhaa barsiisuun gizee xiqqeenya lakkaabsiifte gizee guddatte. ترغيب الأولاد في الجنة وأنها لمن صلى وصام وأطاع. Ammaas ijoollee tana kajeelchisuun jannanni nama salaata salaate, hasoomane, haqaalii rabbii godhe ja'anii ijoollee barsiisuun warra barsiisuu irratti, haadha abbaa irratti. والعمل بما يرضي الله. Waan rabbi jaalachiisu ammaas dalaguun. Ammaas والبنت intala takka salaata في الصغر xiqqeenya irratti salaata qabsiisuun akka isaan qabatan hoggaaniif guddatanii. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, talamadaa ijoollee xixiqqashoo aflaama waan hin taanerraa fageessuun dirqama jechuudha. Maal maali ammaan tana wanni mobaayila keessatti hedduu ijoolleen naanneessi? Maal jaaniin? Filmii fi geemii jaanii ijoollee ammaan tana maali ijoollee wanni haadha abbaanis wanni itti kennan maali jechuudha? Ijoollee tana mobaayilatti kennanii geemii jaanii waan kanatti kennan. Kanaafuu kun hin barbaachisu. Ijoollee teenya tanaa qur'aana irratti, diin kana irratti, salaata irratti, haala gaarii irratti, hoggaa isaan ammaas gurgudatan addaan baasuu irratti, ciisa keessatti addaan baasuu irratti, adaba islaamaa barsiisuu irratti dirqamni nurratti jira. Abbootii irratti, haawwan irratti, barsiisaa irratti adaba barsiisuun, diin kana akka gaarii itti goggoifachuun, qur'aana rabbii hammaan tan ilma namaa keessaa dhabame alaamaa qiyaamaatirraa ijaa. Zabana boodaa hoggaa wanni diin hin ta'in baratamuun heddummaa tuni alaamaa qiyaamaatii ijaa. Hedduu amma wanni hedduu baratuun itti ilmi namaa itti xiyyeeffatu qur'aana rabbiitii miti, diin islaamaatii miti, ammayyaatii. Ammayyaan tunis itti niyattee yoo barattee bakka guddoon gayaa, ummata islaamaatiin fayyada yoo jette waan bareedduudha. Ammoo qur'aana rabbii, diin keenya harka mirgaatiin qabanne akkasitti jabaachuun nurratti dirqama taha. Haawwanii fi shamarranii fi warri qur'aana rabbii haffasiisa haqaraasisuun taa'u, rabbi jazaa keessan jannatal firdawsiin duniyaa kanarrattis rabbi isinii haa galchu. Allah ni danda'u isin haa godhu. Warra bakka kanatti laffa'ee ijoollee barsiise hundaa'uu rabbiin darajaa keessan ol isinii haa godhu. Shamaraa fi shabaabaas haa nama gurguddaa haawwaniis rabbi darajaa isaanii ol haa fuudhu. Itti laffaatan gammachuu guddoo qabdan rabbi aalamaa biraa guyyaa qiyaamaadhaa. Kanaafuu sababaa keessaniin namni tokko qajeeluun. من الدنيا وما فيها والدنيا في دنيا تنمي سجل تعالى أنا أبو ربي والروان كنا قبيسة اتلف بأي جرخ يا خلاص درجة ثانية الوافوتو ربي تيم اتلف بأني ربي درجة كنيا والوافوتو شمرا في دولة كنيا فري أكما مندرا كرسي ورابطي فري برم ربي فكبدو تغيس ربي المهاجر أنا على ذلك الحق سبحان ربك. يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.